qabdee ni beekti? Jaalalti na qabdeessi. Ayyee, mee akkam si goote, mee yaadannoo gaafa sanirraa xiqqoo nuu ibsi. Yaadannoo gaafa sanii jaalalti jaaladheetillee jaaladhee na jaalatteessi. Yeroo sanitti jaalalti tiyya yookaan laalee ilaalu jaalala abbaan qabne fakkaatti. Mee akkam si goote? Akkam na goote? Jaalalti beektee wanna qabdi. Akkaataa isiin nama gootu qabdi. Akkaataa hedduu qabdi. Innaa akkasii isiin si goote irraa mee xiqqoo nu ibsi. Ati immoo akka isiin na goote fakkeenyaaf ibsisii barbaadde jechuudha. Ibsisii siime. Laal, nama gargari qoonqoo dhorkiti, kaan hirriba dhorkiti, kaan haala maraatuutti fiddi. Isii harku malee si kan rafne jira. Kana kana keessaa akka isii si goote. Akka isiin na goote sadii san keessaa ani isii san jaaladhu jaaladhee gaafaan jaaladhu booda jireenya kiyyaa isii jaaladhee naaf fooyyee boon. Gammachuu gaddaa waa'ee yeroo isii arge ammoo yeroo isii bira hin jirre bishaan kun irraa kan deemu. Mee wallee gaafa sun keessaa yaadattu. Wallee. Mee xiqqoo irraa nu wallisi. Soomaalee. Kafadhe haa ta'u, mee irraa xiqqoo nu wallisi. Soomaalee moo? Wallee gaafa suni. Ilayya hayaalaan kaayala kalaa. Mee xiqqoo irraa nu wallisi. Inaya hayadaan kahelaa ruuxan weylaayo inayahay ada iga xantiya hangafe dhabe adigaan hurdada kaaga go'ay anki iyo jiifke adigaan hablahatiis han harkaba kugu hilmaamaaye adan kugu heesay sidii hooyo ubadkeege hadalkaagu way malabdawiyo timirtii doocaale muuqaal xalaashi daymadhesha daranageysa garhkiyo habowlaha habaad qacan ku haysaaye internet jacayl baa ii haye intayga baano intayga baano sidii durugsan hoodiyo habboon amba la halbaashay niya dabasan dabasan hayladiyo hanaan hoya ku aroose ayaan kun caweystoon caawa kaaga xabsaday imaalkan gadoortaan deersade ubadka qiimeeya ee aan kor iyo hoos u dayayn indha quruxdaada niya ku hoggaansame sidii bacdi heriyaysan. Baay'ee galatame.